Baabaa koo dhiiga koo kan arguuf hawwitee boottu bar ijji koo garaan na raafama si yaadee baabaa koo osoo na hawwituu deemte karaa hafte hin deebitaan si eegaa ani intallite garuu hin deebine deemtee achiin hafte wal arguu dadhabne jiruu duniyaatti wal nu haa garsiisuu baabaa jannatatti bifa kee wallaaluu si yaaduu hin dhiisu jannatal firdawsiin si haa qananiisu jechi sii dhabe baabaa ani garuu nagaya qaba bakka duratti na dhiifte hin jiru. Intalli too yoomuma guddattee bishaan naa fiddi jettee hawwaa turtee miti jecha ati jette maamaan too natti himte. Anaa waggaa 3 waraana deemte osoo hin deebitaa si eeynu achiin hafte. Arginee sin awwaalanne seenaa nuti taatee hafte. Ayii har'a bishaan qofaa miti waa mara sii fiduu gaheera. Garuu maal goonuree kan si fudhatetu du'a. Silaa baabaa koo hawwii kee ni argita. Ani bifa kee wallaalus dhiigni kee na keessa jira. Si irraanfachuu hin dandayu baaba. Maal qaba osoo naa jiraatte hawwii koo ture. Garuu murtii rabbiitii mormuu hin dandayu. Rabbiin sii kadhadha jannata keessatti ollaa rasuulaa rabbiin si haa taasisu sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin duniyaatti addaan nu baase borru wal nu haa agarsiisu. Duniyaa irratti abbaa dhabee akiratti rabbi isin haa dhabsiisin. Sii fi warra dabre hunda keessanuu jannata keessa rabbiin isin haa kaayu. Humna itti dhabe du'aayii qofa sii gochuu dandaya baabaa. Ani intala tee yeroo ammaa biyya ormaatti argamtu raadiyaa tashiteeti. Nageetti.